Tamaam maraattuu dhagaa diradhu shaararra fiigi. Maraattuu dhagaa diradhu kararra fiigi yoo barbaade jechuudha. Ni maraatti malee nama sammuu fayyaa qabduu miti. Namni sammuu wal daleeydu akka keetii kanaa miti. Silaa sammuun tantee wal si daleeyde akka dhiiratti akka namni akka nama takka silaa yaadde ati silaa arraan tana gocha akkanaa kana isa qabdee isaa dhiifamsi gaafachuu jiru isaa nageenya buusuu jiru qabdee silaa kararraa tamaam fuutee haffaltee akkas godhuu silaa akkas hin gootu. Ati waan sirraa hin eegamne daleeydee tamaam waan sirraa hin fakkaantu waan fakkattu dalagu jirta. Waan fekkatu waan fokkottu waan ilmi namaa hin jaalanne waan rabbiin hin jaalanne dhiifama sin jechu jira. Dhiifama sin jechu jira kan namni nama warra ajjeese. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya deebi'eetiin jira. Maaliin deebite jechuun kan isin hin oolamu. Arraan tana gammachuun qaba. Fuulli kiyyaa ona ifaan gartanii. Maaliif jennaan Mustafaan kaa rabbiin akka ilma namaatii miti harkaa bee jira. Sila akka isaatiin harkaan ba'u ajjeesu fedhaa lubbuu isaa dhabamsiisuu fedhaa harkaa bee jira. Alhamdulillah. Galanni rabbi hin badin. Shukriin si haa geessu yaa rabbi. Kaalitti wanti abdi galatoomi. Hedduu hedduu takka si galatoomfadha. Maaliif jennaan atii arraan tana jala daleetee bakka inni Musxafaa kana qabee geesse akkas jala toottee tamaam dhabdeetillee barbaaddee barbaaddee dhabdee irra dawwaltee akka tasaa telefoon seeraa kaasee bootaa inni si himee itti dheeyitee baasuuf sanii fi galatoomi siin ja'a. Abdi wallahi hedduu hedduu takka si galatoomfadha galatoomi siin ja'a. Kaalitti gaa garaa si gubate akkam taate si harkaa bee jira. Waan takka hin goone aadii tumtee jirta mushteeshfaa naa geessa. Anaa geessee tamaam wallaan anaa geesse si garsa isa. Ammoo ati sitti haa tolu nageenyi rabbi si haa godhu. Rabbi nagaa si haa godhu. Rabbiin najaa si haa baasu. An urjiidhantu ni beekta. Sin tuqu ammas. Mush si tuqu si tuquudhaafi miti. Ifillee sodaatin waan takka sin godhan. Waan takka sin godhu. Nuti dhiifama si gaafachuu jirra. Nuti waan takka si godhutti hin jiru obboleessa kiyya dhiifama nuuf godhee Khaalid jennee ol baanee fuula miidiyaa jechi fuula miidiyaa irratti fuula daawwattootaa duratti dhiifama si gaafachuu jirra. Ati san hunda wallaaltee Musxafaa qabdee tamaam akkasitti tumsiisu sanii ati galatoomi baga tumsifte. Baga tumsifteen siin ja'a. Ammoo si harkaa bee jira. Si harkaa bee jira. Haakima naa geessa. Tamaam hoggaanifin haakima geessullee yoo feete viidiyoo sawwaraatiin sawwaraatiin jechuu akkasitti isa akkaataa itti isa wallaalanis si ol baas viidiyoo laali viidiyoo tiyya. Haakima naa geessa. Tamaam ammoo wanta kan taane ni wallaanamaa ni fayya. Uleen ati tumtee miite suni ni fayya. Gaafa achi fayya immoo gaafa ammaan tana si harkaa bee gaafa achi sitti guutamte si guutamtee jirti ammaan tana. Yaa Kaalid ana argu teessa gaa amma booda naafeti. Wal garuu wal faamnu amma booda. Nun tuqin sin tuynu dhiifama nuuf godhi. Nagaan jiraadhu nagaan haa jiraannu. Atillee nagaan sirraa haa jiraannu atillee nagaan jiraadhu. Jennee ol baanee viidiyoo dhiifama si gaafachuu jirra. San hunda wallaaltee atii fi nu kaase malee nuti si tuqutti hin jirru. Si wanni si dhiibnee wanni si dhiifama si gaafachuu jirruuf akka atis si nun xuyne tamaam akka nuti illee si hin xuyneefi. Namuutu nagaan haa jiraatu akka nageenya nu jiddu buufi. Akkasitti jechuun manguddoonis nu jiddu cinqamtee waa meeqa taatee tamaam san hundaa wallaalteeti Musxafaa qabdee qabdee si harkaa bee waan takka hin ta'u. Ni fayyaa tamaam dhukkubbii qaama kan hundaan dhukkuba jee haakimina keessa ni fayya. Gaafa ammoo inni mushteeshfaa isa geessee mushteeshfaa keessaa gabbee ati du'aa keeti reefka keetitu tamaam ati reefka kan kee gartee mi reefka keetu namni si argu hin jiru. Yaa kaali gaana argu teessa ana urjeetu ni beekta maal goota gaa siif hin na kaase na dhiisi jeetin si kadhadhee firraa si dadhabee Tamaam akka nageenyi nu jidduu bu'uuf abdi si dawwalee koottu kaalii mana kiyya jiranii jeesirra dawwalaan hin dhufu jetteen eedaan ati isaan asii mana abdii jiran jechuu dhageenyaan nu yala dalagutti jirta isaan yoomiin qabee harkaan gaa hangaa nan qabne mustafa qabdee qabdee gaddiste wanta kan goone tamaam hin ajjeesne lubbuun baafne maa lubbuun baasin gaa qabdee qabdeeti tamaam tumtee isa kana miitee gadhiiftee duuba inni si dhiisa. Si dhiisa akka qabdee maa lubbuu isaan baasin silaa lubbuu baafte arraan tana inis ganaa sitti deebi'ee sin tuqu. Ammoo lubbuun baasnee qabdee gaa akka malee gootee gadhisteemi aboo gaa haalli si guutamtee jirti. Atu na beekta. Na beekta. Baga gadhiiste. Galatoomi gadhiisuudhaaf. Galatoomi ammaan tana as booda waltichi baanu. Anaa feetii waltichi baanu amma booda. Siin na barbaadati. An si tuqutti hin jiru. Sin tuqu jeetiin viidiyoo sii maree dhiifamsi gaafachuu jira. Wallaaltee ol baatee tamaam isa qabdee akkasii viidiyoo irraa maraa Ati dhiira inni nadhoodha. Yaa nadhicha. Ati dhiira sa? Inni har'aan tana gabbiyeeti qaama fayyaan ati nagaan teessa. Nagaan jiraattati. Akkasitti hin fakkaatin. Nagaan jiraachuun kan keen jiru. Amma booda jireenya keessi boorechisuun an akkan jee waan jee irraan deebu na beekta. Na beekta haalitti. Ifitti siin haase malee tamaam. Nagaan jiraattaa teeti. Ilmaan kan kee nagaan guddifatta. Nama miiteeti ati qaama fayyaan teessa. Sitti hin fakkaatin ammoo. 6 fi 9 sitti wal hin fakkaatin. Manni kan kee karaa beeku yoo na dheestee tamaam bakkan an sin garre yoo dheexee tamaam yoonii fi akka hantuuta dachii qotattee boolla keessa dachii na galte rabbi si baasa. Tamaam akkas rabbi nagaa si baasi. Yoo taane immoo aniin si dhisus hin jirtu bakka ati seen seela seena mana kan kee teessee faana eeggannaan siif hin dhufa amma si dhufa mana keetti taa'ee na eeggadhu yoo mana kan kee teessee na eeggatte aan akkasitti nulaa banee si tolseena. Na beektatu. Sabbootu lubbuun tiyyaa na dabartu jireenyi sin fadhu. Tamam yoonii fi namni si dhiise nama dhiiftu jiruu namatti hadheeste jiruu nama busheesta akkam siraa ta'an akkam asiraa ta'an nama dhiisuun beektoo namni si dhiise si nu barbaaddate amma nuti si barbaaddu hin jiru. Situ ifin ifin nu kaase. Akka nuti ganaa garteemi wallaahi abadan dhiifamaaf jinni si odeessa. Dhiifaman kee dugdara feedhu deemin. Tamam aniin ganaa dhiifama si gaaftu yoo nati dhiifama na gaafatte yoo dhiifama si gootus hin jirtu. Nageenya hin barbaadu. Nageenya situ hin feene. Situ jireenya jireenya nagaan jiraachuu hin feene. Tamaam anis akkasuma jireenya nagaan jiraachuu hin fadhu hin barbaadu jiru sanallee yoo barbaadde. Tamaam si waa godheetin san booda kalaas haala wasaalan. An jechu jireenya hin fedhu jiru jibbeetin jira. Obboleessa maa jiru ni jibbisiifta. Maal si goonu kun nagaan asirraa jiraannu maa nama hin dhiisne? Nu dhisuun beeytumi. Yoo namsi dhiise nama dhisuun beeytumi. Gaa nagaan harka na danaa kanaa gachiistee akka itti bultu mala dhaadhu. Mana dhaadhu akka itti gachiistee bultu. Guyyaan tokko amma sitti hin ta'in sitti yoo sitti hin ta'in urjiin maal jetti jii. Yoon halkan takka amata sitti hin ta'in. Anaa si godha. Ana dhalaa sanaatu si godha. Musxafaanu sin gowati yoo barbaaddu bilisa kiyya. Ana dhalaa tanaa si gaati. Ana takkitti. Mushi nama si barbaadu. Mushi Musxafaa sitti fidu. Ana dhalaa tanaatu si ga'a. Barbaaddu nan dhabdu kun lafa si jira urjiin. Siitutu na barbaadachuu jira. Mushi as si barbaadetti himte ammallee. Wee si barbaade dhiifama si osoo naa gootee akka nan dhiifama si gaafadhe dhiifama naa goote tu hundi hin dhuftu. Isas maa qabdaa maa qabdamee yoo isallee qabu baatte dhiifama nuuf goote namutu nagaan haa jiraatu. Jenneetiin jechuun nuti buusu jirra haraarama ati wallaaltee san hundaa'u nu barbaaddattee barbaaddu nan dhabdu kaa kun urjiin lafan sii jira. Obboleessa kiyya ammoo garuu sodaatiyyaa hin batachin. Hin batinchisin sodaati yaa hin batachin. Sii dhufutti hin jira. Manni kan kee karaa beeku yoon achirraa mana jijjiirattee bakka bira galtee qofa achirraa jijjiiratus qaali mi'a harbu takka tun elaaf ni baatuti. Magaalaa tana keessa waliin jira naafeti. Magaalaa tana keessa waliin jirra. Obboleessa kee dhaga'i. An nama sodaan ta'e qabuu miti. Nama si sodaatuu miti. Atiitu ifin na kaasu jira. Asi tokkotti hin jiru. Inni yaa obboleessa kiyya ol baanee dhiifama si gaafachuu jirra. Miidiyaa duratti fuula daawwattootaa duratti Dhiifama si gaafachuu jira maal sitti balleesse? Kaaliq keenya waan hin badi balleesse jechuu badii tiyya fudhadheetiin jira dhiifamaa jeeqa inni akkana waywaat hunda nama tumta gubbaa dhaabbattee inni dhalaadha. Kasi dura taa'ee tumtuuf mee maa hidharraa gadhiistee tamaam siif isaatu dhiira akka oliiti nadhoo miti inni tamaam dhiira akka teetiiti mee maaliif gadhiistee hidhaarraa gadhiistee maaliif hin laaliin isa kana wallaahi billaahi kan takkitti hidhee akkasi callisiisutti tamaam atiitu garteemi dhiira inni nadhoodha. Oganifi hiitee dhiira akka teetii maaliif hiitaa'u dhiira akka teetiitti maal sodaatteeti sodaatteeti ifirraa hiite malee silaa sodaa isaa qabaachuu baatte hidhaa gadhiiseeti teessee tumta. Uleedhaan gubbaa teessee tumta. Silaa sodaa isaa qabaachuu baatte ni sodaatta gaa nan dhiisuu beektaa ifirraa hiite tamaam if dura keessee uleedhaan gubbaa dhaabbattee tumta. Silaa ni fidharra gadhiiste akka inni si godhu gaa anuu ni beeka akka Musxafaan ifitti sin dhiifne hin beeka. Si miti tamaam kaaka kan keetii kudhan akka inni ifitti hin dhiifne hin beeka. Ati garuu waa akkasi tumtee tamaam akkasi tumtee isa akkas gootee nagaan hin jiraattu yaa Kaalid. Nagaan hin jiraattu. Daawwattoonni illee dhiifama jechuun dhiifama jennee gaafannee jirra ni beekan. Daawwattoonni illee jechuun ragaadha. Isaanillee ragaadha. Maaliif jennaan ol baanee dhiifama si gaafachuu jirra. Sin tuyinuu nun tuqinii nagaan jiraadhu nutillee nagaan haa jiraannu jennee dhiifama si gaafachuu jirra. Ati san hunda wallaaltee isa qabdee tamaam nuti belleessaa teenya belleessinee jirra yaa Kaalid. Jennee akkasuma abdillee manatti itti dheenee miila rakkumnee dhiifama gaaf dhiifama nu godhee jira. Namni sammuu yaaddu gaa ati dhiiraa miti ayilii hin qabdu. Maal si godha? Maal si godha? Silaa ayilii qabaattee nama sammuu wal dileedu nama sammuu yaaddu taate guyyaan itti dhiifama si gaafanne tamaam oomfiin tarabbiiti dhiifama nuuf goote tun hundi hin dhuftu. Ati ture nu barbaaddate. Wanti si barbaaddanne nuti yoo si xumine nageenya buusu jirra nageenya diddee jiruu tantee jechuu nagaan jiraachuu hin feetu maa nama jiruu jibbisiifta yaa obboleessa kiyya mee maaliif mataa nama nyaatta mataa dhooguste gara nu yoo maraatte garteemi obboleessa kiyya yoo maraatte namni kalaas dhiifama jennaan dhiifama oomfii namaaf godha oomfiin tarabbiiti mush garteemi namni dhiifama rabbiif jecha rabbiin si qabne rabbiif jecha dhiifama nu godhi sin jenne ati san hunda wallaaltee nu barbaaddeemi nu barbaaddeemi kaalitti amma booda gaasi guutamtati kalaas Amma booda kalaas wanta akka walitti nu namni naafeti. Ganaa waan nuti kadhannee dhiifama sin jennu sin jirru dhiifama nuuf godhati dhiifama si gaafachuu saniifuu dhiifama nuuf godhi. Dhiifama si gaafachuu san nin dogoggore. Nin dogoggore egaa arraan tan isiin na jechisiise. Tamaam silaaniifin akka dhiifama si gaaf dhiifama naaf goote tun hundi dhuftu siin na barbaaddatee na barbaaddanaan nan dhabtu siifin dhufa yaa Khaalid. Meeniifi mee ati mana manuma hin gatin neeki. Akka nan manatti siin dhufne mee akka nan sodaan ta'e qabu ni laaltaati. Akka nan sodaan ta'e tamaam qabu ni laalta. Mee manuma hin gatin taa'e neeki. Manuma keetitti. Anuu gaasii bin dhufa Musxafaa gadhiistee jirta argeetiin jira. Tamaam abdii oro galatoom hedduu hedduu takka si galatoomfadha obboleessa kiyya qaali. Tamaam qaalii fi gaarii namaa sin galatoomfadha wallahi hedduu takka naaf galatoomi siin jaa maaliif jennaan ati akkanatti arraan tana kan nuti jechuu silaa yooni fi namni qiimii natti qabattullee silaa sihi tamaam ati san hundaa dhiifama naaf gootee rabbiif jecha dhiifama naaf gootee arraan tana nu naa cinqamtee jechuun nuuf cinqamtee Musxafaa qabamee Khaalid harka jiru kanaaf cinqamtee bakka inni jiru akkas jala deedeeddee harkaa baasu kan keessanii fi hedduu takkas galatoomfadha galatoomin siin jaa ammoo silaa garteemi akka keetiin arrallee Khaalid ol bee dhaadadhee fi akkana si godha akkana si godha hin jiru sila akka keetiin ammoo gaa isaa garaa nama ogusaa isaatutu waan namni namarratti raawwanne namarra raawwata. Arku jirtaa viidiyoo akka inni godhu jiru harkaa baaftee galatoomi siin jaa hedduu takka galatoomi siin galatoomfadha ammoo gaa Khaalid ati akkasitti Musxafaa tumtee tamaam isa haffantee bakka garteemi namni takka hin garre bakka dhiisi nama dhiisi sheexaanii bakka jinni jinni nuun galle geessiteeti tamaam mana ajaa keessatti na hitee akkas na godhu turte Khaalid jeeni nu viidiyoo inni mareen argee tamaam ammoo gaa Ati yaaboo rabbiin najaa si haa baasu. Rabbi nageenya nagaa si haa godhu. Rabbiin nagaa si haa godhu. Si himeetiin jiran. Anaan ganaa gaa si qabadhe. Si jalaa haftu hin jirtu. Anaan si dhiistu hin jirtu. Tamam? Anaa fetti warfaama. Yookaan jiraachuu yookaan ati jiraachuu. Takkaasumaan ajjeessa takkaanuma si ajjeessa kaalitti. Amma booda anaa fetti warfaama. An dhiiraa yoo barbaade obboleessa kiyya an dhalaa miti. Tamam? Onnee dhiiraatiin qabu yoo inni dhalallee ta'e siif hin dhufa gaa. Mana keetitti na eeggadhu dhiirummaa qabaannaan sodaatii qabaachuu baannaan na eeggadhu siif hin dhufa. Anuu na beektaatu. Akka waan sodaadha agarteemi. Sodaadha dhiifamsi gaafa jechuun si fakkaate obboleessa kiyya nama sodaan itti qabu agarteeti. Sodaateetiin hin qabaan. Moo urjiin sodaataa Musxafaan sodaataa eenyu sodaata? Namni sodaatu hin ta'e qabu hin jiru. Abadan arras taanaan boras taanaan siif jee mataa qaqqabadee hin jiraadhu siif jee tamaam Khaaliddu waan godha takka sammuu tantee sammuu tiyya keessa nan jirtu. Ammoo urjiin sodaata sammuu tiyya keessa haqi. An nama sodaan ta'e qabu miti. Siif hin dhufaa miti siif hin dhufa. Bakka ati jirtutti tamaam na eeggadhu. Na eeggadhu sodaati yaa kaatee mana keetirraa hin bahin. Sodaatii qabaachuu baannaan akkasumatti himan eeggadhu akka Musxafaa qabdin na qabi. Anillee siif hin dhufaati mana keetti si dhufa na qabda mana keetti tamaam. Mana keetti na qabda na eeggadhu mana keetti taa'i. Wallaahi billaahi Khaalid gaa Khaalid amma booda anaa fete wal faanu. Wal faanu anaa fete amma booda. Haga tana dura akka nama takkaa Khaalid si qabee tamaam akka nama takkaa akkas qorotee natti hin fakkaatu. Amma booda wallaahi jiraachuu kan keetu rabbi haa beeku. Ati jiraachuu keetu addunyaa tanarra rabbi haa beeku. An tan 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 sun si dhaamuudhaaf arraan tana ol bee viidiyoo sii mare tamaam xiqqisho laa gammachuun takka sina dhagaamu jirti ammoo akka daawwattootaa fi hordoftoota kiyya isin dheerdheetin jira maaliif jennaan garaan na oogu jira. Dhiifama isa gaafadhee ni dhiifama naa godhuu didee har'a Musxafaa qabee akkas godhu santu na aarse waan biraatii miti dhiifama narraa ta'a isinii daawwattootaa fi hordoftoota kiyya jechuudha. Waan takka natti naarinaa isin natti mufatinaa isin jecha isin dheerdheetin jira hangan viidiyoo biraa qabadhee isin deemutti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.